Yooyyaa hordoftoota chaanaalii keenyaa nagaan isiniif haa ta'u. Guyyaarraa beeksisa staatiksii chaaptar 1 kan waliin eegallu ta'a. Xumura qophii keenyatti akka nu faana taatan hojii guddaa qabna. Waliin haa jalqabnu. Egaa chaaptar 1 irratti jalqaba irratti mata dureen nuti argannu definition and classification of statics kan jedhudha. Kana jechuun hiika staatiksii fi staatiksiin akkamittiin garaagaratti qooduu dandeenya kan jedhudha jechaadha. Gaafa definition irraa kaanu statics jechuun jalqabuma isaa maal jechuudha jennee gaafa eegallu we can define statics in two ways jedha. Hiikuu dandeenya. Those are in plural sense and in singular sense. Kana jechuun plural sense gaafa jedhamu statiksiin akka waliigalaatti hiika akkamii qaba kan jedhurraa kaanaa jechaadha. Statics akka plural sense staticsii it is an aggregate or collection of numerical facts. Gaafa akkas jedhu statiksiin saayinsii lakkoofsaati jechaadha. Statiksiin saayinsii lakkoofsaati gaafa jennu fakkeenyaaf maathisiinis saayinsii lakkoofsaa ta'uu danda'a. Akka waliigalaatti waa'ee lakkoofsaa haasa'aa jira statiksiin. Garuu statiksii warra akka maathisiifaarraa wanti adda isa godhu singular sense isa jedhu kanadha jechaadha. Formal definition isaa. Statics is defined as the science of collecting, organizing, presenting, analyzing and interpreting numerical data. Gaafa kana nuun jedhu statiksiin tokko data erga collect godhee booda organizing, present, analyze erga godhee boodidha kan inni conclusion irra gahu. Kana jechuun saayinsii kan biraa irratti hin argannu jechaadha. Hojii kana kan hojjetu maal qofaadha? Statiksii. Akkuma baayoloojii waa'ee lubbu dhabeeyyii kan keemistiriin akkas waa'ee maatarii akkuma qo'atu statiksiin immoo waa'ee daataa kolleektingii irraa kaasee jechuun daataa walitti qabachuu irraa kaasee hamma xumuraatti hamma riisarchii keessatti fakkeenyaaf daataan tokko erga daataan sun walitti qabame booddee hamma xumuraatti waa'ee daataa sana conclude hin goona mitiire statics jechuun akkasi. Akkuma baayoloojiin waa'ee lubbu qabeeyyii qolatu statiksiin immoo waa'ee daataa isteejota kana shananiin kan qo'atudha jechaadha. Kan biraa immoo asirratti kan nuti ilaallu waa'ee classificationii statiksiidha jechaadha. Depending on how data can be used, statics is sometimes divided into two main areas. Gaafa akkasuma jedhu daataa keenya irratti hunduu dandeenya. Innis descriptive statics and inferential statics jedhama. Descriptive statics jechuun waa'ee saamarii isaanii fakkeenyaaf bifa saamarii, bifa giraafii, bifa chaartii, bifa teebiliitiin gaafa kaa'uu dandeenyu inni kun descriptive statics jedhama jechaadha. Kana jechuun bifa lakkoofsaa qofaatiin waama ida'an isaan waama population taanaan waama population sana qofa jechaadha kan keenyudha. Inferential statics jechuun descriptive irraa wanti adda isa godhu inferential statics keessatti saampilii irraa kaaniiti waa'ee population kan haasa'uu dandeenyu jechaadha. Descriptive statics keessatti garuu waa'ee population sana qofaadha. Inferential maal irraa jalqaba? Saampilii irraa jalqaba. Is a method used to generalize from sample to population. Gaafa akkas jedhu jalqaba maalirraa kaana? Saampilii irraa kaana. Saampilii irraa waa'ee saampilii erga qorannee booddee gara kamitti adeemna? Gara populationitti adeemna jechaadha. Inni kun maal keessattidha? Inferential statics keessattidha. Kanaaf fakkeenyaaf exampiliin tokko asirratti jira. Maal jedhaa? The average income of all families in Ethiopia jedha. Akka Itoophiyaatti fakkeenyaaf waa'ee madda galii faamilii Itoophiyaa keessa jiranii qorachuu yoo barbaanne hunda faamilii hamma kanarraa daataa sassaabuu waan hin dandeenyeef faamilii muraasarraa randamalii darbinee fudhannaa jechaadha. Achirraa kaanii waa'ee faamilii Itoophiyaa sana haasofnu. Fakkeenyaaf murtee nuti daataa ishii sassaabni sana irratti dabarsinu waa'ee populationii kan ibsudha jechaadha. Kanaafuu inferentialiin maalirraa ka'a jechaadha? Sample to
population generalize godhaa jechuudha. Kan biraa stage statistical investigation dha kan nuti asitti argan. Stage statistical investigation gaafa jennu isa garraatti saayinsiin statistiksiin waa'ee maalidha jenneerra. Saayinsiin waa'ee daataa haasa'u, daataa sun immoo collecting irraa kaasee hamma interpreting yookiin immoo hanga conclusionii sanatti gahu waa'ee isaa kan haasa'udha jenneerra mitiire. Stage kanarratti wanti stageota kana shananidha kan nuti ilaallu. Jalqaba irratti collection of data. Collection of data gaafa jennu daataa keenya akkamittiin walitti qabanna kan jedhu irraati jechaadha. Collection of data, the process of measuring, gathering, assembling the raw data upon which the statistical investigation is to be based. Asirratti maal jedhaa? Data can be collected in variety of way. Amma daataa keenya bifa garaagaraatiin walitti qabachuu dandeenya. Fakkeenyaaf bifa telefoon sarveey, bifa mail questionnaire, bifa personal haalattiin daataa keenya walitti qaban kan ibsudha jechaadha. Inni kan biraa organize jechuudha. Organize jechuun daataa sitti walitti qabanne kana bifa table formitiin kaa'uu jechaadha. Bifa table formitiin gaafa keenya maal jechuudha? Daataa walitti qabanne sana bifa frequencytiin sirreessinee kaa'uu jechaadha. Presentation of data jechuun immoo hiika sagarraatti ilaanne sana isa organize bifa tabliitiin keenya sana iddootti presentation isa ilaannudha jechaadha. Analyze of data, the process of extracting relevant information. Asirratti kan nuti hubachuu qabnu hiika tokko keessatti. Collection keessatti maaltu gaggeeffama? Organize keessatti maaltu gaggeeffama? Presentation of the data keessatti, analyze of data, inference of data keessatti maaltu gaggeeffama kan jedhu sana hubachuu qabna jechaadha. Organization of data keessatti data keenya sana summarize goona. Bifa maaliitiin? Bifa tabliitiin ta'uu danda'a. Bifa akkasiitiin summarize goona. Presentation of data keessatti maal goona? Classification, reorganizing jechaadha kan taasisu. Analyze keessatti garuu extracting relevant information. Extracting relevant information goona jechaadha. Inni kun maal keessatti? Analyze keessatti. Inference of data keessatti immoo bifa maal goona? Conclusion iddootti ilaannudha. Interpretation iddootti ilaannudha. Hiika daataa keenya sana meaningii isaa iddootti kaa'uu qabnudha jechaadha. Kanaafuu isteejonni kun shanan baay'ee barbaachisoo waan ta'eef sirriitti qabadhaan jedha. Kan biraa definition of statistical terms kan jedhamu. Isaanis statistical population, sampling, sample size, census, parametric, statistics, variable. Statistical population gaafa jedhu daataan keenya sana iddoo nuti irraa argan. Fakkeenyaaf amma daataa keenya sana waa'ee barattootaa hojjenna yoo ta'e dirqama daataa saampilii irraa funaannaa miti, barattoota irraa funaannaa miti. Kanaafuu population keenya eenyudha jechaadha? Barattoota sanadha jechaadha. Waa'ee faamilii Oromiyaa keessa jiranii haasofnu yoo ta'e wayin immoo waa'ee qonnaan bultoota Oromiyaa keessa jiranii qorannoo gaggeessina yoo ta'e population keenya maalidha jechaadha? Qonnaan bultoota sanadha jechaadha. Kanaaf statistical population it is the collection of all possible observation keenya akka jedhanitti maal jedhamu? Population jedhamu. Sample jechuun immoo population kana keessaa select namoota muraasa select gochuu jechaadha. Sample it is a subset of the population. Population keessaa namoota muraasa select goona. Sababni isaas maaliifi uummata hamma sana bal'aadha waan ta'eef fakkeenyaaf waa'ee qonnaan bultoota ifama Oromiyaa keessa jiranii qoranne yoo ta'e qonnaan bultoota hamma sanarraa daataa sassaabuu waan dandeenyeef qonnaan bultoota muraasarraa Oromiyaa keessa qonnaan bultoota muraasarraa daataa erga sassaabnee booda waa'ee population kan nuti haasa'uu dandeenya. Kanaaf sample jechuun maal jechaadha? Population irraa namoota muraasa select gochuu jechaadha. Sampling jechuun immoo bifa ittiin samplii sana select goonu processidha. Sampling jechuun processidha. Fakkeenyaaf random sampling warra jedhaman jiru, stratified sampling warra jedhaman jiru, cluster sampling warra jedhaman jiru. Meetodii nuti ittiin samplingii sana namoota muraasa fudhannu sana ittiin ilaallu maal jedhama? Sampling jedhama jechaadha. Kanaaf it is the process. Sampling waa'ee processii, waa'ee method of sample selection kan haasa'u jechaadha.
Kan biraa saampil saayitii. Saampil saayitii jechuun baay'ina saampilii nuti fudhannedha. Inni kun salphaatti hubatamuu danda'udha. Kan biraa sensas. Inni kun immoo gaafa daataa tokko sassaabnu dirqama namoota hunda bira deemnee sassaabna yoo ta'e, namoota poppileeshinii sana hundumarraa funaanna yoo ta'e, inni kun maal jedhama? Sensas jedhama. Achi observeeshinii hundumarraa kan nuti sassaabuu dandeenyudha. Paaraameetirii gaafa jennu immoo meejiramentii nuti poppileeshinii irraa argannudha. Amma asirratti kan nuti qabachuu qabnu paaraameetirii fi istaatiksiidha. Paaraameetirii jechuun from poppileeshinii irraadha. From poppileeshinii irraadha. Paaraameetiriin jechaadha. Meejiramentii poppileeshinii irraa argama. Kan biraa istaatiksii gaafa jedhamu immoo meejiramentii saampilii irraa argamu jechaadha. Garaagarummaa isaa kana. Paaraameetiriin poppileeshinii irraa argama. Istaatiksiin immoo kaaraktiriksii maal irraa argamudha? Saampilii irraa argamu. Salphaatti akkas jechaadha. Kan biraa vaariyaabilooti. Vaariyaabili gaafa jedhamu variable it is an item of interest that can take on many different numerical values. Fakkeenyaaf amma qabxii barattootaa irratti qorannoo gaggeessuu yoo barbaanne qabxii barattootaa maal affect gochuu danda'a jennee yaadna. Qabxii barattootaa kan tonni affect gochuu danda'u haala qo'annaa isaa ta'uu danda'a. Sa'aatii inni itti qo'annaa sana irratti dabarsu ta'uu danda'a. Bifa inni ittiin dubbisu ta'uu danda'a. Warreen kun amma riizarchii keessatti baay'ee nu barbaachisu miti. Warreen kun egaa vaariyaabiloota sanadha jechaadha. Vaariyaabili jechuun dhiibbaa warreen qorannoo sana keessatti gahee fudhatan. Akkasidha. Kan biraa types of variable or data. Data vaariyaabiloota kana bifa garaagaraatiin qualitative variable, quantitative variable ta'uu danda'u. Qualitative variable kan jedhaman lakkoofsaan kan nuti ibsuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf amma saala dhiira waliin durbamtiidha. Warreen akkasii maal jedhamu? Qualitative. Maaliif lakkoofsaan ibsuu hin dandeenyu jechaadha. Amantaa, state of birth. Warreen akkasii qualitative wantoota lakkoofsaan ibsamuu hin dandeenye maal jedhamu? Are non-numerical variables. Quantitative are non-numerical variables. Garuu quantitative yoo ta'e maal jedhamu? Quantitative numerical value. As keessatti numerikaaliin quantitative warra lakkoofsaan ibsamuu danda'an. Fakkeenyaaf warra number of children family ta'uu danda'a, baay'ina barattoota ta'uu danda'a, baay'ina uummata ta'uu danda'a. Warreen akkasii quantitative jedhamu jechaadha. Kana haaluma kanaan bira dabarraa application use and limitation statistics kan jedhu viidiyoo ta'anutti kan waliin ilaallu ta'a. Galatooma.